Unda duraan dursee nagaan nagarra caalu nagaan waaqayyo waaqa jiraataa lafa jiraattan bakka jiraattan biyya jiraattan hunduma keessatti isiniif haa ta'u. Obboloota kiyyaa biyya keessa kan jirtan biyya halaarras kan jirtan nagaan nagarra caalu nagaan waaqayyo waaqa jiraataa isiniif haa ta'u. Akkam jirtu nagaa keessanii anis nagaa kooti waaqayyoodhaaf haa galatu. Nagaa guutuu nagaa irraa afaan qaba. Nagaa guutuu nagaa irraa akka qabdan abdiif amantii guddaan qaba. Baga jaalala waaqayyoo ayyaana gooftaa Yesuusiin eeggamtanii saatiif yeroo kana geessan isiniin jechuun jaaladha. Egaa akkasumas baga bara haaraa bara 2013tti ceetan isiniin jechuun jaaladha. Barri kun kan gammachuu kan milkaa'inaa kan badhaadhinaa isiniif haa ta'u. Egaa obboloota koo waaqayyoon kallattii hunduma keessatti gargaaree barruu harka isaarratti nu baatee galata ulfina guddaa argatu. Mee walaloo gabaabduu tokko waa'ee bara haaraatiif qabadhee yeroon fuula keessan duratti argamutti gammachuu guddaatu natti dhagahama. Hunduma duraan dursee seensa walaloo koo isiniif hin dubbisa. Isatti aansuun immoo gara kutaa walaloo koottiin isin dabarsa jechuun jaaladha. Obboloota koo jaalatamoo. Tole waraqaa eenyummaa osoo nu gaafatiin nu dabarsuuf jedhee osoo gubboo nu gaafatiin malaammaltummaa hojjetee osoo nu dhiisiin xiqqummaa keenya laalee osoo nu gatiin dabarsuuf jedhee kan umuriin gaafanne bara hirraa baratti dabarsuuf kan qabxii hin gaafanne wallaalummaa keenya laalee kan hin tuffanne kan akka Yesuusii an takkumaan argine kan akka Yesuusii ani takkumaa hin agarre. Xiqqaaf guddaa hunduma gargaarii ayyaana isaa nu baasee kunoo bara haaraatti nu ceesise. Baga ceetan yaa obbolootaa baga gammaddan egaa yaa obbolootaa ayyaana waaqayyoo baga gammaddanii ayyaana waaqayyoon warri eeggamtan bara 2013tti ceetanii baga bara 2013tti ceetanii. Egaa seensa walaloo koo asumaanan goolabaa gara kutaa walaloo koottiin isin dabarsaa. Sinis obbolaa koo seeraan na caqasaa. Sinis obbolaa koo seeraan na caqasaa. Anaa dhufu nooruu bara haaraa dhufe hundumtuu simadhaa. Barri moofaa darbee barri yaaddoo keenya barri moofaa darbee barri yaaddoo keenya bara haaraa dhufe barri moofaa darbee aadarbu rakkina isaa fudhatee aadarbu gidiraa isaa fudhatee aadarbu sigiqii isaa fudhatee aadarbu gadda isaa fudhatee aadarbu barri itti rakkanne aadarbu barri itti mataa buusne aadarbu barri duskaana gaddaa itti dhaabbanne aadarbu barri itti qaanofne aadarbu barri himimmaan aadarbu barri himimmaanii aadarbu barri jibbaa aadarbu barri salphinaa aadarbu barri dhabuu aadarbu barri itti boonye aadarbu barri moofaa aadarbu barri gadda keenyaa aadarbu jedhaa ofirra dabarsaa. Aadarbu jedhaa ofirra dabarsaa isa sirrakkise bara darbe keessaa isa sirrakkise bara darbe keessaa gooftaan sin fayyisa. Bara darbe keessaa gooftaan sin fayyisa inni iyyuu ogeessa jechi afaan isaa keessaa ba'u madaa namaa qoorsa isa cabe iyyuu dhidhiibeef fayyisa safuu dinqiidha hojiin gooftaa keenyaa nama hundumaaf kenneera fayyina nama hundumaaf kenneera fayyina galata jedhaanii ammas daddabala galata jedhaanii ammas daddabala. Anaa dhufu nooruu jedhaa hundumtuu simadhaa. Eloo jedhaatii nagaa gaafadhaa. Welkam jedhaatii gammachuudhaan simadhaa. Bara haaraa dhufe bara gammachuuti hundumtuu simadhaa bara 2013. Sagalee keessan dhageessisaa barri haaraa dhufee ol ka'aa simadhaa. Barri gadda keenyaa darbeera gammachuutti jijjiire gooftaanii seenaa keenya fokkisaa gooftaatu haaresseera.
barri haaraa dhufee ol kaasi madha isa sin rakkise hunduma isaa dagadha rakkoo keessan hundumaa gooftaatti himadha bara itti boossanii bara itti gadditanii bara harkaa dhabdanii bara firaan jibbamtanii bara mala dhabdanii bara wanta gootanii wallaaltanii bara rakkisaa sana dagadha bara haaraatu dhufe egaa yaa obboloota firatu wal arguudhaaf dhoobota firatu wal arguudhaaf dhoobota lagaanis kan gargar ba'anii ji'oota baay'eedhaan kan gargar fagaatanii bara haaraa birraan bari heeraa hunduu wal arganii abaaboon daddaraaree baay'ee nama hawwata qeerroof qarreenis kunoo wal arganii gammachuuf jaalalaa yeroo waliin taphatan baay'ee namatti tola birraan bari'uun baay'ee namatti tola birraan bari'uun. Waaqayyos nu gargaare ganna raaree sana keessaa harka keenya qabe innis nu gargaare bara dukkanichaa ifatti jijjiiree hundumtuu gammada ililchaa yaa namoota hundumtuu gammada ililchaa yaa namootaa gooftaatu nu gargaare mootii moototaa gooftaatu nu gargaare mootii moototaa jabina keenya miti nuti sasga'uun keenya gooftaatu nu gargaare inni mootii keenya gooftaatu nu gargaare inni mootii keenya. Harka keenya qabee baruma hundumaa ulfaatu maqaansaa baruma baraanii galata jedhaanii ammas daddabala galata jedhaanii ammas daddabala maqaasa waammachuun akkam namatti tola maqaasa waammachuun akkam namatti tola. Baga gammaddanii warri bara haaraatti ceetanii isinis Baga gammaddanii warri bara haaraatti ceetan isa sin gargaare galata jedhaanii osoo inni nu gargaarre nutis jiraannee osoo inni nu gargaarre nuti jiraannee hin arginu bara haaraa kana galata jedhaanii maaloo ammas daddabala galata jedhaanii ammas daddabala. Kan karaatti nu hambisu kan kiyyoo nuuf qopheessu kan badiinsa keenya lallabu kan salphina keenya faarsu dhabamee miti inni nu gargaare galata inni nu gargaare gooftaadha galata fidaafi ammasii inni nu gargaare gooftaadha galata jedhaanii maaloo obboloota koo ammasii. Egaa walaloo koo goolabuuf ka'eera anis sinin eebbisaa ameen jedhaa fudhadhaa warri ameen jedhee fudhate eebbi kun qoricha supheetiin miti jedhamiti dhugaadha qoricha sinan eebbisaa eebba qabadhaa maqaa Yesuusiin sinin eebbisaa maqaa abbaatti kan ilmaa hafuura qulqulluu sadan waaqa tokkoon amaneen dubbadhaa kan amanee ameen jedhe hundumaaf haa ta'u maqaa Yesuusiin. Bara haaraa kanatti mul'ata haaraa qabaadhuu ce'i lafa yaadde ga'i hojjedhu milkaa'i dubbadhu milkaa'i yoo baratte tokkoffaa ba'i yoo daldaalte bu'aa gaarii buusi yoo qotte abbaa dilbii ta'i andoodee kormaa ta'i gannaa bona dagaagi coqorsa lafaa ta'i gannaa bona lalisi. Maqaa gooftaa Yesuusiin kun bara haaraa kanatti sin wajjiniin hin ce'ine. Kan sirphisu galgalaa ganamaa maqaa Yesuusiin si wajjiniin hin ce'in barana. Kan sirphisu galgalaa ganamaa maqaa gooftichaatiin si wajjiniin hin ce'in bara 2013 kanatti kan gufuu si dura keessu ofuma ishii gufattee lafa haa teessu kan badii kee odeessitu ofuma ishii aabaddu kan hojii kee inaaftu milkaa'uu kee argitu kan du'a kee eegdu ofuma ishii duutee biyyoo aaseentu jedheetiin arrabsa anis diina kee
Gooftaan isa si ceesisee guddaa galateeffadhaa. Qopheessee kan isin dhiyeessee ana obboleettii keessan obseedha. Ammas irra deddeebi'ee baga bara haaraa bara 2013 ceetanii barri kun bara muchaa bara milkaa'inaa isiniif haa ta'u maqaa Yesuus Kiristoosiin. Eebbi Abrahaam, eebbi Isaaq, eebbi Yaaqoob isin argatu. Biyya nagaa, lafa nagaa, maatii nagaa keessa jiraadhaa. Lafti isin deemtan hundumatti hojii keessan hundumaan milkaa isiniin jechuun jaaladhaa. Maqaa Yesuusiin eebbifamaa. Dogoggora hin qabuuf na of kalchaa. Baga bara haaraatti ceetan.